Ta galatoma. Oh, thank you. Daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee showuu torbaniin toora saatalaaytii Gadaa Bilisummaa Facebook YouTubein kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Sagantaan keenya kun toora saatalaaytii Gadaa Bilisummaatti akka lakkoobsa Itoophiyaa sanbata duraa waaree booda saayitii 8 aga 9tti isin bira geessi. Sagantaa keenyaaf kanneen haaraa taatan yoo jiraattan YouTube chaanalii keenya gubbaa dhaquun subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Gingilchaan keenya marsaa 41ffaadha. Kan qabatee isiniif dhufe Jernaaltichi kun qaxalee keessan Habtaamuu Lamuutii aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 41ffaa guyyaa har'aa fudhadhee dhufee totoon hin qaxxaamurin dura hidhamtoota Oromoo kanneen mana hidhaa keessaa hiikaman 7 kana keessa bubbuleen har'a jechaanii jira. Sababiin isaa shakkiin qaba. Yeroo baay'ee namni hiikame 7 booddee deebi'ee dhaqa yookaan immoo hiikameera gaafa jennu hin hiikamu. Poolisiitu immoo qabee hambisa. Manni murtii gaafa hiiku poolisiitu hambisa waan ta'eef mee waan kanan adda baafadhaa osoo baga nagaan baatan hin jedhin dura mee sirriidhuma 7 mana habulan jedheen harragaa baga nagaan baatan jechuudhaaf dirqame. Tokkoffaan magaalaa Shaashamannee keessa kan jiraatan arjaan keenya abbaan qabeenyaa obbo Baatii Waatiyee baga Waaqayyoo nagaan isin baasee maatii keessatti isin dabale isiniin jechuun barbaada. Akkasumas hayyuun Oromoo obbo Alamaayyoo Duroo kanaan duras waggaa 20 har'a mana hidhaa waliin turre har'a hidhamaadhuma jira obbo Alamaayyoo Duroo. Obbo Alamaayyoo Duroo nama hayyuu qabsaa'aadha. Baay'ee nama arjaa, baay'ee nama garraamii, baay'ee nama qaroodha. Sila sammuu isaa kanatti kan gargaaramuu qabanii mana hidhaa keessatti kunoo waggaan ji'aan mana hidhaatti deddeebisaa jiru. Obbo Alamaayyoo Duroo baga Waaqayyoo mana hidhaa keessaa si baasee maatii keetti si dabale jechuun barbaada. Nu jiraadhu hin dabarti guyyaan kun hundumtuuni. Akkasumas hayyuun Oromoo kan biraa Dr. Hussein Kadir yeroo hedduudhaa fi mirgi wabii isaanii eegamee fi poolisiin garuu hambiseera jedhamaa ture. Amma garuu mana hidhaa irraa bahanii maatii isaaniitti dabalamanii jiranii. Dr. Hussein Kadir baga Waaqayyoo nagaan isin baase jechuun barbaada. Shamarreen keenya Bilisummaa Hussein atis baga Waaqayyoo nagaan si baase kanneen mana hidhaa irraa hiikamaa jirtan hunda keessaniif iyyuu baga Waaqayyoo maatii keessatti isin dabale. Hidhaan kun lammaffaa isinitti hin deebiin. Kan garuu baay'ee na dhibe tokko mana hidhaa keessaa kan hiikame nama kanachumarraan baga Waaqayyoo si baase jechuun barbaada. Afaan Amaariffaan obbo Lidetu unkwaan kasir beettafattu baga nagaan baatan jechuun hin barbaada. Obbo Lidetuun garuu baay'ee waan seenaa wayii hojjetan. Mana hidhaa keessaa hiikamuu isaanii osoo hin taane ergi mana hidhaa keessaa hiikame immoo qabsaa'ota Oromoo obbo Jawaar Mahammad fa'a obbo Baqqalee Garbaa fa'a dhaqee mana hidhaatti dubbise. Kun warra hiriyaa obbo Baqqalee turanii fi warra hiriyaa Jawaar keessumatti biyya alaa kana turanii fi qaanii guddaadha. Obbo Lidetuun baay'ee isin qaanfachiise. Jawaarii wajjin shubbisaa baatanii, jawaarii wajjin lafa dhiitaa baatanii, jawaarii wajjin walgahii meeqarra jooraa baatanii, gurra nu duuchaa baatanii laabadoorii irratti baabadoorii saabadoorii nuun jettanii gurra nu duuchaa baatanii har'a garuu utuu isin dhaxxanii jawaariin hin gaafatin obbo Lidetuun faa gaafa dhaqanii jawaariin gaafatanii kun isiniif salphina guddaadha. Isiniif qaanii guddaadha. Baay'een qaanfadhe isiniif. Maaliif kana jechuun mootummaan kunis har'a mootummaa kana wajjin jirtu hiriyaa keessan engadda isinii wajjin mana hidhaa ture nama kaleessa isinii wajjin waliin shubbisaa turtan nama kaleessa qabsoo qeerroo jettanii miidiyaa irraa gurra waliin nu duuchaa turtanii har'a yeroonni mana hidhaa keessatti rakkachaa jiru kana har'a yeroonni mana adabaa keessa jiru kana isin garuu dhaxxanii hin dubbifne utuu dhaxxanii dubbistanii taatanii Fotoon keessan dur Facebookii guute akkasiin hin dhanne isaanirratti beekama. Mana hidhaa keessa dhaxxanii hin gaafanne. Lidetuun garuu obbo Lidetuun gaafa dhaqee mana hidhaatti gaafatu kun isiniif qaanii guddaadha. Baay'ee warri poolitikaa kan akkasittiin dhukkee isinirraa kaasa jechuudha. Obbo Lidetuun warra Jawaariin dhaqee hin gaafanne irraa dhukkee kaase. Kana mootummaa irraa miti. Jawaarii godhe miti. Warri dhaqee Jawaariin waggaa meeqa waliin turtanii waggaa meeqa waliin raabadoorii nutti jechaa baatanii dhaxxanii Jawaariin otoo hin gaafatin haftanii har'a Lidetuun dhaqee mana hidhaatti isa dubbisuunsa nan bade yaada ko. Tokkoffaan mootummaamti kun iyyuu amantaa isinirraa dhaba. Dr. Abiyyiin har'a agartanitti waa'ee TPLF gidduu kana waa'ee isaanii haasaa jirra. Warri dheengadda samaayirra jiranii har'a kinoo mana hidhaatti sibiilli harkatti galee mana hidhaatti galaa jira kan mootummaas hin beekamu tarii waan akkasiitu isaan mudata gara fuula duraatti.
Taayyee fa'aa waan akkasii mudata. Warra amma aangoora jira waan akkasii mudata. Gaafa waan akkasii mudatu kana isaaniin illee bodhatanii daawwattan jechuudha. Namni kaleessa dhaqee jawaariin hin ilaalle, namni kaleessa dhaqee jawaariin mana hidhaa keessatti hin gaafanne, sababiidhuma mootummaa wajjin jirtan, sababiidhuma gorsaa taataniif, sababiidhuma mootummaa irraa miindaan isinii kaffalameef, sababiidhuma mootummaa wajjin teessanii manni qabalee isinii kennameef hiriyaa keessan kaleessa wajjin turtan illee dagattan. Warri kunis amantee isin irraan qaban jechuudha. Warra amma waliin jirtan kunis boriif isin hin abdatan jechuudha. Maaliif wauma kaleessa hojjettan boris hojjettu qaba. Haaraa fiduu hin dandeessan. Haaraa fiduu waan hin dandeenyeef kun qaanii isiniif qaanii guddaadha. Obbo Lidatu በጣም እናመሰግናለን። እዛ እስር ቤት ተገንተ ወንድሞችን በመጠየቅ በጣም እናመሰግናለን። ሄዱ ገለቶሚ አፋና ማሪፋ ቀሩ መንጀዳ ኡልፋዳ eebbifamtoota keenya bara 2021 kana keessa eebbifamtan biyya keenya keessatti yuunivarsiitii adda addaa keessaa eebbifamaa jirtanii fi bagattiin isin ga'e jechuun barbaada. Keessumatti iyyuu kanneen qabxii olaanaa galmeessuudhaan yeroo ammaa ofii keessan duwwaa miti uummata keessan boonsistan, uummata keessan maqaa dhoofsistanii fi baga gammaddan. Guyyaan kun guyyaa keessan duwwaa miti, gammachuun kun gammachuu hunda keenyaati. Isiniin boonneerra jechuun barbaada. Keessumatti iyyuu dargaggeessi Leencoo Dirribaa gaa haala beektaniin yeroo ammaa kana keessa abbaa fi isaa mana hidhaa keessa jiru. Maatiin dhaqee bakka sanatti illee isaa wajjin eebbisiisu hadadhaban iyyuu malee isaa qabxii olaanaa akka biyyattiitti yeroo jalqabaatiif galmeessee nama eebbifame waan ta'eef Leencoo Dirribaa obboleessa jaalle Marroo Dirribaa siin boonneerraa baga gammaddee. Guyyaan kun guyyaa kee duwwaa miti, guyyaan kun guyyaa hunda keenyaati. Qaroo akka keetii kana baga qamaannee ulfaadhuun siin jechuu barbaada. Itti aanuudhaan immoo qarree keenya Hawwii Shaalaqaa Jaattanii Ali intala gootaa, intala qabsaa'aa abbaan irra hin jiru. Obboleettiin keenya kunis yuunivarsiitii irraa qabxii olaanaa galmeessuudhaan badhaasa addaa argattee jirti. Yaa simboonneerra Hawwii keenya hedduu galatoomii. Atis kaayyoo abbaan kee irratti wareegame galmaan geessa jennee abdannaa. Guyyaan kun gammachuun kun gammachuu hunda keenyaati. Baga gammadde Hawwii. Sadaffaa irratti immoo kan argamtu obboleettii keenya Keeriyaa Toofiqis akkasumas yuunivarsiitii keessa qabxii olaanaa fiduudhaan eebbifamtee jirti. Yaa obboleettii keenya siinis baay'ee simboonnee jirra. Nuuf jiraadhu. Qarreef qeerroon keenya qabxii olaanaa galmeessitan warri ani maqaa isin hin dhoofnes bakka adda addaa jirtan hunda keessaniin iyyuu isiniin boonnee jirra. Nuuf jiraadhaa, ulfaadhaa, eebbifamaan isiniin jedha. Gingilchaa keenya marsaa 41ffaa guyyaa har'aa fudhadhee dhufe totoon hin darbin dura luba keenya Dooktar Gammachiis Dastaaf haadha warraa isaanii Aadde Naasisee Baaroo Tumsaaf bakka jirtanitti harka walitti naarokutaafi maatii eebbifamaa kan ammas eebbifamaa. Akkuma Hacaaluun wareegame guyyaa tokko booddeedha. Haati warraa isaanii Aadde Naasiseedhaa fi lubni Dooktar Gammachiis yaada eebbifamaan kun isaan keessa dhufe. Hacaaluun lubbuun nu biraa deemeera. Ijoolleen isaa garuu bakka tokko ga'uu qabdi. Ani mana barumsaa kiyyatti iskoolaarshiippii haga isaan yuunivarsiitii baratanitti kennuudhaaf fedhii guddaan qabaanaan jedhanii hiriyummaa anaaf Hacaaluun qabnu waan beekaniif maatii Hacaaluu wajjin akka wal quunnamsiisu na gaafatanii. Erga gaafa sanaati haadha manaa Hacaaluu arguudhaaf baay'ee carraaqnee gaddarra turanis hundi keenya gaddarra turree baay'ee yeroo rakkisaa keessa dabarre. Haa ta'u garuu dhumarratti argeen wal agarsiisee wal quunnamsiisnee kindergaardenirraa kaasanii haga ijoolleen kun kolleejjii fixxutti baajeetii birrii miliyoonii 40 ol ijoollee kana ispoonsara godhanii jiru. Kanaaf maatii kana naa eebbisaa, maatii kana galatoomaa jedhanii waan qabanirraa uummata isaaniitiin warra kennanii. Ijoolleen Hacaaluu ijoollee hunda keenyaati. Isaan immoo nurkaa fuudhanii ijoollee kana akka seen barumsatti cimtu, akka seen qaramtu, akka ijoollee keenyaatti barsiifnaan jedhan. Haati manaa luba Dooktar Gammachiis yeroo waliin haasa'e akkanaan jedhanii, lubni Dooktar Gammachiis akkanaan jedhanii boo'ichaan natti himan gaafa guyyaa jalqabaa walitti haasofne. Keessi isaanii baay'ee miidhame, akkuma isin miidhamtan, akkuma ani miidhame jechuudha. Haati manaa isaanii akkuma beektanii maatii hayyuu keenya qabsaa'aa keenya obbo Baaroo Tumsaati. Rakkoo keessa dabartee yaadatte
lubni Dooktor Gammachiisisi ijoollummaa isaaniitti abbaan isaanii irraa mana hidhaa ture rakkoo keessa darban sanatu sammuu isaanii keessa dhufe haati manaa Hacaaluu ijoollee sadii wajjin rakkachuun qabdu qofaasee nutis isee gargaaruu qabna jedhanii yaada kana fudhatanii yaada kana murteessanii torban kana keessa raawwatanii jiru. Baay'ee isaan galateeffachuun barbaada. Isinillee bakkuma jirtanitti naaf galateeffadha. Abbootiin qabeenyaa warri kaanis kanarraa barumsa guddaa fudhattu. Qabsaa'ota hedduutu ijoollee manatti dhiisee wareegame. Qabsaa'ota hedduutu ijoolleen isaanii jalaa faca'e. Akkuma luba Dooktor Gammachiis faan godhan kana isinis hin gootu jedheen abdii qaba. Akkuma arjaa keenya obbo Dinquun Dayaas waan baay'ee godhaa ture. Ijoollee qabsaa'otaa guddisaa ture. Isinis akka gootan Waaqayyoon mul'ata isaasin keessa kaa'uun jedha. Hedduu nu galatooma. Ummati keenya magaalaa Finfinnee keessa jiraatus mana barumsaa addaatu banamee jira waan ta'eef Cambridge Academy'dha. Ijoollee keessan fuudhaa dhaqaa barsiisa. Mana barumsaa kanatti gargaarama. Yuunivarsiitii isaanii irratti gargaarama. Abbootii qabeenyaa keessan jajjabeessa. Abbootii qabeenyaa afaan isin ka'an kanas isin immoo dhaqaatii irra tajaajila argadhaa isiniin jechuun barbaada. Luba Dooktor Gammachiis Dastaa fi haati warraa isaanii Aadde Naasisee Baaroo ulfaadha. Waaqayyo sana eebbisu. Daawwattoota dhaggeeffattoota keenya kanneen haga ammaatti sagantaa keenya toora saatalaayiti Gadaa Bilisummaa Facebook YouTube nu daawwachaa jirtan mara keessaniifuu galata guddaa isiniif qabna. Kanneen YouTube chaanalii keenyaaf haaraa taatan yoo jiraattan YouTube chaanalii Qaanqee Show subscribe like share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Gingilchaan keenya marsaan 41ffaan guyyaa har'aa uddeelladhee isiniif dhufe dargaggoota qaroo lama hayyoota keenyan isiniif qabaa. Tokkoffaa irratti kan argamu barsiisaa Yuunivarsiitii Aramaayaa Dooktor Naafiyaad Geetuu Abbaa Cabsaati maqaan isaanii kan biraanii Dooktor Naafiyaad yeroo darbe fuula Facebook isaanii keessatti laayivii galanii baay'ee aaranii dheekkamanii haasa'aa turanii isaan haasa'an kana waliin ilaalla. Eenyummaa kee agarsiisi bakka jirtutti. Sinitti meera. Finfinnee keessa yeroo bilbilaa haasa'u galagaliin ilaalan afaan dhugaadha bagas ilaalan. Itu atau dubbatu afaan kee dubbatu afaan oromoon dubbatu walwalii keetti afaan amaaramaan hin haasoftu. Maas ilaalu silaa barsiisuu qabdaa mati. Afaan kee kana barsiisuu qabda malee maaliif silaala garagalee. Dooktor Naafiyaad baay'ee dheekkamanii yeroo ta'anii ol jedhanii gad jedhanii achi jedhanii as jedhanii haasa'aa turanii wantichi dhugaadha waan baay'ee nama aarsudha. Tarii hiriyoota isaanii warra isaan waliin hoolan warra isaan wal beekantu afaan oromoo haasa'utti qaanfata. Afaan uummata saba bal'aa. Afaan Itoophiyaa miti afaan biyyoota ollaa biyya akka Keeniyaa, Ugaandaa, Taanzaaniyaa keessatti dubbatamu kana haasa'uu qaanfatanitti baay'ee haasa'aa jiru. Jabana kana keessa namni afaan oromootti haasa'uu qaanfatu yoo jiraate nama qaaniti. Nama salphaadha. Nama of tuffatudha. Ummaticha yookaan afaanicha tuffata otoo hin taane nama of tuffatudha. Afaanni Oromoo afaan ummata bal'aati. Afaan biyyoota adda addaa keessatti haasa'amudha. Afaan ummatii bal'aan haasa'udha. Afaan Afrikaa keessaa sadarkaa lammaffaa irratti galmeeffamee jiru jedhu hayyoonni keenya. Namni afaan kana haasa'uu qaanfatu nama eenyummaa isaatti qaanfatudha. Namni jabana kana keessa afaan Oromoo dubbachuu qaanfatutti namni afaan Oromoo biyya keessa jiraatu keessatti haasa'u afaan bareedaa kana afaan jechoota adda addaa qabu kana afaan qabsaa'onni hedduun itti wareegaman kana afaan hayyoonni hedduun itti aarsaa ta'an kana haasa'uu qaanfatu yoo jiraate nama qaanfataadha ofiisaatiif iyyuu. Dooktor Naafiyaad baay'ee keessi isaanii aaree kan haasa'aa jiran warroota afaan Oromootti haasa'uu qaanfatan arganiiti. Jabana kana keessa namni afaan oromootti haasa'u qaanfata waan jiru natti hin fakkaatu ture magaalaa Finfinnee keessa yeroo ammaa kana keessa baroota 90moota keessa gaafa magaalaa Finfinnee keessa turre keessa of course hedduu jira ture yeroo kana keessa garuu namni keenya waan bishaate namni keenya eenyummaa isaatti waan boonu natti fakkaachaa ture namoonni haala kanaan eenyummaa keessan afaan keessanitti haasa'u qaanfattan yoo jiraattan namoota waaqii isin abaare jechuudha.
Afaanni Oromoo afaan itti qaanfatan miti. Afaanni Oromoo afaan itti saalfatan miti. Afaanni Oromoo afaan gaafa haasa'an asaasanii dudduuba goranii haasa'an miti. Afaan laphee dhiibanii haasa'anidha. Afaanni Oromoo afaan Alii Birraati. Afaanni Oromoo afaan Jeneraal Taaddee Birruuti. Afaanni Oromoo afaan Waaqoo Guutuuti. Afaanni Oromoo afaan Hayilee Fidaati. Afaanni Oromoo afaan Baaroo Tumsaati. Afaanni Oromoo afaan Jaarraa Abbaa Gadaati. Afaanni Oromoo afaan hayyoota baay'ee qabudha. Afaan kanatti qaanfatte yoo ta'e, afaan kanatti saalfatte yoo ta'e, jireenya keetti saalfatte jechuudha. Haadha keetti saalfatte jechuudha. Abbaa keetti saalfatte jechuudha. Afaanni Oromoo afaan ittiin boonan malee afaan ittiin qaanfatan miti. Afaan ittiin qaanfatan ta'ee sin beeku, afaan ittiin qaanfataniifis ta'uu hin deemtu. Dargaggoon kana gootan yoo jiraattan, dargaggoon yeroo ammaa kana afaan Oromoo dubbachuutti qaanofsiisan yoo jiraattan, ofii keessanii nama qaanidha. Ofii keessanii nama salphate jechuudha. Afaan guuteenis itti bagaan. Afaanichi afaan nama qaanessu miti. Afaanichi afaan nama yeellessu miti. Afaanichi afaan itti qaanfatan miti. Mee haasa'aa doktor. Artistoonni keenyas aartii keenya guddoo keessatti gahee guddaa taphachaa jirtu. Beekna. Garuu ammallee lafatti gadi buusaa. Eenyummaa keessan of hin dhoksisina. Eenyummaa keessan agarsiisa. Baay'ee isin gammachiisa kun. Isin galanti. Akkamittan ijoollee Oromoo afaan Oromoo beektu meeqaa wal ga'ee jecha afaan Oromoo tokko tun dhageen ba'a. Kunis dogoggora guddaadha jechuudha. Kanaaf afaan keenya dursaa laala. Gaafa magaalaa gurguddaa deemtanii Adaamas ta'u Finfinnee jalqaba afaan keessatti taasaa. Gaafa buutiikii deemtan, gaafa hoteela seentan, gaafa eessallee haa ta'u gaafa deemtanii gaafa taaksii galtan afaan Oromoo jalqaba taasaa. Dhugaadha beeku baay'een isaanii. Jabana kana keessa gaa artistiin akkasii jiraateennan bara qaanii keessa jirra jechuudha. Artistii Oromoo jedhee of waamu. Artistii afaaniif aadaa Oromoon guddisa jedhee afaan Oromoo haasa'utti qaanfatu. Artistii biyya isaa keessatti afaan Oromoo dubbachuu itti yeella'u. Artistii afaan biraa haasa'uun qaroomina itti fakkaate. Warri afaan isaanii tuffatan, warri afaan isaanii waltajjii cidhaa irratti duwwaa ittiin sirbanii, waltajjii adda addaa irratti ittiin sirbanii horii argatanii alatti garuu afaan isaanii haasa'uu qaanfatan. Kun isiniif salphina guddaadha. Artistiin akkasii jira ta'ennaan gara fuula duraatti maqaa isaanii fuunee isin biraan geenya. Uummati akka baruuf. Afaan biraa dubbachuun, afaan biraa haasa'uun yakka qabaatee miti. Garuu eenyummaa keetti boone. Afaan Waaqayyoo sii kennatti boone. Afaan Waaqayyoo sii kennatti hin qaanfatin. Artii Oromoon guddisa, aadaa Oromoon guddisa, afaan Oromoon guddisa ofiin jettee sirba duwwaadhaaf sirbitee yeroo kaan garuu itti qaanfattu yoo jiraatte ati nama qaanete jechuudha. Ati nama saalfite jechuudha. Afaanni Oromoo afaan itti saalfata utuu hin taane situ nama itti saalfatanidha. Situ nama itti qaana'anidha. Afaanni kun afaan itti qaanfatan miti. Afaanni kun afaan itti yeella'an miti. Afaanni kun afaan gola keessatti galanii haasa'anii gaafa ala ba'an itti qaanfatan miti. Situ nama qaanii ta'eeti malee. Mee haasa'ime doktor. Afaan keenya afaan saba guddaa waan ta'eef afaan keenya dursa keenya. Baay'ee dhiifama naaf godhamu bakka aarii na dubbachiise. Maaliif natti dhagahama waan ta'eef jechuudha. Yommuu maaliif galagalee ilaala namni gaafa afaan Oromoo haasa'u Finfinnee keessa jalqaba ofii kee of ilaale nama sanatti quba qabu kennu dura jechuudhaati. Jalqaba ofii kee of ilaale ani eenyudha jedhee of ilaale maal gochaa jirta? Xiqqoo taasisii bilbila qo'ee amma dooraan jedhetta. Maatiin gaafa maatiin si dabalu duwwaadha baay'een kan afaan Oromoo haasa'an baay'een isaanii jechuudha. Maalumaaf afaan Oromootti akka isaan qaanfatan anaaf hin galu. Namooti bara keenya keessa bara 90moota keessa taaksii keessa gaafa ol galu nama lamallee yoo taane nama tokko akka inni gabbiinaa galu goone tokko dudduuba teenye walitti iyyaa deemna. Artistoota nuti durbeennu akkas. Artistoota dur biyya kana keessatti biyya keenya keessatti aarsaa guddaa kaffalanii biyyarraa baqatanii ba'an hundumaan afaanittiin akka biyyattii sana keessatti dubbatamu godhu. Har'a garuu dargaggoota akkasii jira taanan kuni qaanii guddaadha. Jabana kana keessa afaan Oromoo haasa'utti qaanfatte yoo taate, afaan keetti yeellaate yoo taate, kun qaanii guddaadha, kun salphina guddaadha. Si abaaruudhaan miti yaada kee akkatti geeddartuuf, eenyummaa keetti akkatti deebituuf karaa irraa badaa jirta. Afaan biraa afaan kee quucarsitee afaan biraa haasa'uun qaroomina miti. Afaan kee guddisuutu qaroomina. Eenyummaa keetti boonuutu qaroomina. Afaan kee hin tuffatin, eenyummaa kee hin tuffatin. Filatteen furanne waaqassii kenne. Waaqatu nu kenne. Afaan Waaqayyoo ittiin na uumetti qaanfachuun qabu.
Afaan waaqayyoo ittiin nama godhee na uume afaan akka hiikadhu na godhetti qaanfachuun qabu. Afaan waaqayyoo sii kennatti qaanfate. Kanaaf afaan keenya haa guddifnu. Artistoonni tokko tokko hunda hin jiru. Kani afaan Oromoo yeroo fiilmiin yookiin immoo kaameraa waraabamaa jiru yeroo action jedhu jalqabdanii yeroo kat jedhu qofa dhaabdan afaan Oromoo dhiisaa. Katii boodallee afaan Oromoo naa dubbatamu jechuun barbaada. Kanaaf ifa walaa godha yoo isin gufachiise warroota afaan biraan haasa'uun akka moderniitiitti ilaalan tokko jira. Kanaaf akka waan isaan malee beekan jiru kan of lakkaa'an baay'een isaanii jiru. Sababa kanaaf xiqqoo dubbadhe yaani. Ani gaayoo billee taanaan afaan koo nan dubbadha sagalee koo olkaasee dubbadha. Barataan barsiisa taanaan barsiisaa yuunivarsiitiiti. Barataan koo afaan barbaade na gaafatu afaan namni danda'u inni ibsaaf rakkoon qabu. Ijoolleen barattoonni kun na beekuu danda'u baay'een isaanii. Hin danda'u taanaan na gaafatu. Ani immoo nan hiikaaf warra dhageenyeef. Saakee akka kanaa jechuudha. Akka kanaan kan afaan keenya guddisuu dandeenya. Afaan kee kan guddisu nama biraa miti. Mootummaan naa guddise ittiin eegin. Afaan mootummaan siin guddisu ofii kee guddifatta afaan kee. Ofumaati adachuu duwwaa ta'uu hin ta'in afaan koo afaan federaalaa haa ta'u jechuu keen dura afaan Oromoo afaan koodhaa jedhee filaala jalqabarratti. Dursiitii kanarratti dursa ofii kee. Galatoomii Dooktor Naafiyaad dhugaadhaan baay'ee wanti nama haasa'u kuni yoo waan akkasii jirate baay'ee waan nama qaanessudha. Artistooti keenya artistoonni Oromoo keessumattiyyuu paabliikii keessa jiraatanii hawaasa keessan keessa jiraatanii afaan Oromootiin sirbitanii afaan Oromootiin biddee nyaattanii galtanii afaan Oromootiin beekamtanii afaan Oromootti haasa'uu qaanfattan yoo jiraattan salphina guddaadha kun isiniif yaada keessan geeddaradha. Gara fuula duraatti immoo gingilchaan viidiyoon amma nama hundumaatu ismaartifoonii qaba waan ta'eef gaafa sanaan iyyaa ooltan isin waraabee dhufa asirratti waliin dubbanna jechuudha. Yeroo sana nun qomatina. Kana gaafa jennu afaan Amaariffaa, afaan Tigiriffaa, afaan Guraagee, afaan maalii jibbechuu miti bara. Eenyummaa keetti booni. Biyya Itoophiyaan jiraadhe caalaan biyya kana jiraadhen. Wallaggaan jiraadhe caalaan Kanaadaa jiraadhe. Afaan Ingiliffaa dubbachuu wallaalee miti. Eenyummaa kooti isa rabbittiin na uume sana yoon haasa'een gammada. Afaan koo yoon haasa'e afaan kootiin yoon dubbadhen na gammachiisa. Malee jibbiinsa afaan biraa qabaanne miti. Afaan Amaariffaa jibbaa jechuu miti. Yoo danda'ame afaan Maooyyuu bara. Afaan Koomoo bara. Afaan Kinshaasa bara. Afaan adda addaa bara. Rakkoon qabu afaan baruun. Nama afaan Oromoon beeknetti dhaqaatee dirqamaanii afaan Oromootti haasa'a jechuu miti. Walii keessaniin gaafa waliin oltan garuu afaan keessanitti boona. Maatti qaanfattu. Ofii filattanii furanne. Ummati kun ummata itti qaanfatan miti ummati Oromoo. Ummata itti qaanfatan kan godhaa jiru isin afaan keessanitti boona. Baroota 90moota keessa gaafa Finfinnee turre gaafa mana dhugaatii fadhan al tokko hiriyoota wajjin baana miti. Afaan Oromoo hin jiru. Nu banaa walitti hin qabnu hin jiru. Sana dhabamsiisuudhaaf jecha siidiin illee hin jiru agammaa kana. Kaasettii irratti sirboota daansiidhaaf ta'an shubbisaaf ta'an kan akka nindeema annufee hin jiraafaa maalufaa kanatu kolleekshinii godhannee mana keessatti fudhannee dhanna mana dhugaatii afaan Oromoo nu banaa jennaan Finfinnee keessatti hin qabnu yeroo kinoo nu banaa jennaan maaliif kastamara mirga qabna yoo lama nu banuu baatan tokko nu banu saayitii lama sadii afur nu teessana jechuudha akka kanatti barsiifne afaan keenya akka kanatti afaan keenyaan boonu afaan keetiin boonuun salphina miti kun. Afaan kee haasa'uun qaanii miti. Maaliif mootummaa komattu? Mootummaan afaan Oromoo afaan federaalaa gochuu qaba. Maaloon kana jijjiiramuu qaba. Maali akkamitti itti hin boonne? Dhuguma jedhe dooktorri kun. Jabina kee ilaaleetiin mootummaan kan si jijjiiru. Mootummaan afaan kee akka inni kabajaa argatu yoo ati kabajje duwwaadhaam. Mootummaa kanaan komachuu hin qabnu. Sirbooti afaan Oromoo akka jaallatamu fi situ gochuu qabaam. Jibbiinsa qabu miti isaan dhufanii dhaggeeffatan akka isaan dhaggeeffatan godhe. Afaan isaanii jibbii miti nama afaanicha hin beekne wajjin afaan inni beekuun haasa'e. Walgeessanii garuu maal gochii afaan biraa haasoftu? Maatti qaanfattu? Biddeenumaa fi walaas isteejii dubarwaatti ittiin sirbuu fi afaan Oromoo. Artistii akkasii hin beeknu nuti. Artistoonni jabana nuti turre keessa turan Daawit Mokonnoon fa'a, Raayyaa Abbaa Maccaa fa'a, Muktaar Usumaan fa'a, Hirphaa Gaanfuree fa'a, Zariihuu Wadaajoo fa'a. Abbaba Abbushuufa, Umar Salamaanfa, Haayiluu Kitaabafa, Tuujii Muddeefa, Maaramee Erqaasafa Rabbi nafsi isaanii amaaru, Eebbisaa Addunyaafaa,
afaan Oromoo qulqulluu haasaa markaatoo keessa deemnam. Shaa jecha lafidhannu Musa na markaatoodhuma. Itti qaanfannee hin beeknu. Naannoo Rufaa'el kana keessa, eessa kana keessa, shogalee kana keessa barsiifne afaan keenya haasaa deemne. Maal itti qaanfattamaa rabbisii kenne afaan maa'oo afaan kee afaan maa'oo ta'innan afaan maa'ootiin haasa'e. Qaanii guddaadha dargaggoota yeroo ammaa kana jirtan. Qubee dogoggoruun, qubee wallaaluun sun waan biraadha. Haasa'uu dandeessi taanaan afaan kee haasa'e. Afaan keetiin booni. Afaan kana kan kabajaa kennisiisuuf si'i. Namni biraan akka inni afaan kana tuffatu kan godhu si'i. Akka inni kabajaa argatus kan godhu si'i. Afaan keetiif dursa kenni. Chaayinaa mee ilaalame? Chaayinaan biyya feete haadhattu afaan seetiin barreeffatti. Itoophiyaa keessa dhufan afaan isaaniitiin barreeffatu. Adaamaa keessa jiru mee ilaalaa? Naannoo Dukam keessa. Afaan isaaniitiin barreeffatu. Afaan Ingiliffaa afaan addunyaati garuu afaan isaanii malee hin barreessan. Eenyummaa isaaniitti boonu. Eenyummaa keessaniin boona. Ittiin qaanfatina. Kana isiniin jedha dargaggeessi keenya. Abbaan cabsaa. Baay'ee isaa haarsee dubbata. Aniyyuu akkasin haara. Baay'ee nama haarsa kun. Ijoolleen Finfinnee keessatti dhalattee afaan Oromoon dubbanne fa'aa jira kun qaaniidha. Qaaniidha kun. Nuuni garuu biyya Kanaadaattitu afaan barsiisii nuun jedha inni kan. Finfinnee keessatti garuu ijoollee isaan barsiisu. Gaafa gadi baatu gaafa maal jettu asitti illee hojjetaanis maalis kan mana keessatti kan qaxarattu hin jiru. Ijoolleen mana barumsaa seen ooltu afaan Ingiliffaa dubbatti lafa dhatti afaan Ingiliffaa dubbatti yoo xabaaf gadi baate afaan Ingiliffaa dubbatti namni see wajjin dubbattu yoo jiraate anuma duwwaadha haadha manaa duwwaadha jechuudha. Biyya akka saamaa kana keessatti iyyuu Oromoo afaan isaa barsiifatee guddifatu jira. Afaan keessa ittiin qaanfatina. Afaan keessa ittiin yeellayina. Afaan qaanii miti afaanni kun. Ijoollee keessan barsiifadha. Ittiin boona afaanni Oromoo afaan mi'aadha. Dhugaa Rabbii bakkuma dhuftan sana duwwaan ilaalina. Naannoo keessatti dhalattan duwwaan ilaalina. Afaanni Oromoo akkaataan ittiin haasa'amu mee gara bahaa dhaqaa ilaala. Mee gara dhiyaa dhaqaa ilaala. Gara kaabaa dhaqaa ilaala. Gara kibbaa dhaqaa ilaala. Boorana aksentiin sirba fakkaata. Naannoo Booranaa keessa fa'aa dhaqaa ilaala. Afaanni kun afaan itti qaanfatan miti. Afaan itti yeella'an miti. Gurratti mi'aawaa yaa'an sagalee kee. Gurra namaatti mi'aa gurra namaatti tola. Mi'aan afaanin akkaataatti garuu Dooktar Alii Birraa ibse gurratti mi'aa yaa'an sagalee kee. Akkaataan itti sagaleen si keessaa ba'u jechoonni si keessaa ba'u gurra namaatti mi'aa gurra namaatti tola. Cirracha bishaaniiti jechoonni kee. Cirrachi bishaanii hammaaramee dhumu ashawaa bishaan keessaa jechuudha. Cirrachi bishaan keessaa hammaaramee dhumu jechoonni afaan Oromoo akka kana jechuudha. Baay'inni isaa akka kana. Guddinni isaa akka kana. Fakkeenya itti Dooktar Alii Birraan isinii kaa'ee gurratti mi'aa yaa'an sagalee kee. Cirracha bishaaniiti baay'inni jecha kee. Kan rafe dammaqsa weedduuf walaloon kee. Nama rafe, nama of dagate, nama irriba keessa jiru dammaqsa weedduuf walaloon kee. Kan eenyu? Kan afaan Oromoo. Lakkaawwamee hin dhumu hiphoof mammaaksi kee. Lakkoofsan qabu baay'inarraan kan ka'e hiphoon afaan Oromoo mammaaksi afaan Oromoo. Akka kanatti isiniif ibsa Dooktar Alii Birraa. Afaanni Oromoo maal akka ta'e sirba kana yoo dhaggeeffattan isinii gala. Hiikaan sirbichaa yoo isiniif gale yoo sirriitti qayyabattan hiikaan afaan Oromoo isinii gala jechuudha. Afaan akkasitti qaanfatta. Waaqayyoo sitti haa qaanfatu. Afaan kanatti qaanfatta. Afaan kanatti qaanfatta. Afaan bal'aa, afaan uummata bal'aa kanatti. Dargaggeessi tokkotu immoo jira fakkeenya gaarii kan naa ta'e Injiinar Taliilaa Guutamaa. Gaaffiif deebii inni Mo'aa TV wajjin godhe tokkotu baay'ee natti tole. Hojjetaa daandii xiyyaara Itoophiyaati. Mooraa sana keessatti kan haasa'amu afaanni hojii isaanii afaan Ingiliffaati. Mee sarara dhaggeeffadhaa. Afaan hojii mooraa kana keessatti afaan Ingiliffaati. Afaan Ingiliffaan alatti yeroo baay'ee afaan dubbatamu afaan Amaariffaati. Egaa seera irratti kan barreeffame Ingiliffadhamee Ingiliffaan ala afaanni biraan dubbatamuu danda'a taanaan afaan Oromoos, afaan Gumuzis, afaan Sumaalees qixaa fooyyessamee dubbatamuu qaba. Dee namana.
Ani immoo waaqayyotu Oromoo godhee na uumee filadhee miti kanan Oromoo ta'e wanta waaqayyo naa kenne sanatti immoo ittiin gammada ittiin nan boona sana immoo kanan ittiin agarsiisu obboloota koo afaan Oromoo dubbachuu danda'anii eessatti iyyuu haa ta'u eessatti walgahii irrattis haa ta'u nama afaan Oromoo dubbachuu danda'u Amaariffas haa ta'u Ingiliffatti naasa'u afaan Oromoo ni dubbisa. Kun immoo hojjettoota daandii qilleensa Itoophiyaa keessa jiran baay'eedhaafis fakkeenya gaarii ta'eera jedhee yaada sababiin isaa. Hedduu galatoom injiinar ulfaadhu akka kana ginoo waaqayyo isaa eebbisu akka kana eenyummaa ofiitti boonu waaqatu Oromoo godhee na uume ani hin filanne silaatuu filachuu ta'e lammii Kanaadaa yookaan USA yookaan Awustiraaliyaa ta'a garuu Oromoo godhee si uume waaqayyoon Oromoo godhee si uume afaan sii kenne afaan sanatti maa qaanfatta uumaa waaqayyootti qaanfatte jechuudha. Daandii xiyyaara Itoophiyaa keessatti afaanni hojii afaan Ingiliffaa waan ta'eef namni kun achi keessatti afaan Oromoon weeddisaa deemaa jiran faarfachaa fooricaa deemaa jedhayu afaan Oromoo afaan waaqayyoo isaa kenne afaan Oromoon bakka sanatti dubbachuun yakka ta'e afaan Amaariffaa dubbachuunis yakka jechuudha. Sababiin isaa afaanni hojii afaan Ingiliffaa waan ta'eef akkasii eenyummaa ofitti boonu akka kana ginoo dargaggoota akkasii kana baay'eetu jira. Miidiyaa irratti warra kan argee irraa haasa'a malee dargaggoon akkasii kun akka Dooktar Naafiyaad akka Injiinar Taliilaa kun baay'ee jira. Eebbifamaan isin jira. Kan akka keessa inni fakkaatu afaan keessanitti boonu afaan keessatti yakka tokko hin qabu cubbuu tokko hin qabu. Ma afaan Oromoo dubbattee yeroo kana keessa mootummaan nama hidhu waan jiru natti hin fakkaatu. Sababii afaan Oromoo dubbatte namni sitti dubbatu hin jiru. I don't think so. Hin jiru. Afaan keetti booni. Dr. Ali Birraan waggaa 40 dura wallise weedduu kana ati har'ayyuu afaan Oromoon dubbattu kun qaanii guddaadha. Utuu atiin dhalatiin duraam kan sirbi kun wallifame. Utuu atiin dhalatiin duraam Dr. Ali Birraan waggaa 50ffaa har'aa osoo afaan Amaariffaatiin sirbuu danda'u osoo afaan Sumaaleetiin sirbuu danda'u afaan kana irratti ciccee afaan kana har'a asiin ga'e. Utuu manni lubbuun jirullee isa gammachiise. Qabsaa'ota aarsaa baay'eetti kaffalan. Afaan waaqayyoo sii kenne afaan waaqayyoo ittiin si uume afaanni Oromoo afaan haadha kiyyaa yoo dhuguma kan abbaa keetii ta'e yoo kan haadha keetii ta'e ittiin boone qaanii hin qabu salphina hin qabu. Injiinar mee haasaame. Namoonni keenya tokko tokko keessumaa kan bara Haayile Sillaaseetii jalqabanii daandii qilleensa Itoophiyaa seenanii sammuun isaanii kolaafameera. Sammuu eenyummaa isaaniitti amanuu hin qaban. Afaan Oromootu sittaa saaranii gaafa namni dhufee dudduuba isaanii irraan darbu gaaddidduma na argan sagalee gadi buusu yookaan Amaariffatti jijjiiru. Nan kolfan namoota akka kanaatti. Kan nuun jirru waan Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessa tokkoffaa biyya abbaa koo keessa jira. Dabalatas immoo daandiin qilleensa Itoophiyaa seera cabseera yoo jedhame kan inni seera cabsu afaan Oromoo haasa'uu isaa qofa miti. Amaariffaa haasa'uun seera cabsa. Kanaaf walqixxummaa afaanii mirkaneessuudhaafis jaalalaa fi kabajanii eenyummaa koof qabu agarsiisuudhaafis dhugaadhaa eessatti iyyuu afaan koo fayyadamuutti carraa argama hundumaatti gara duddubaatti hin jedhu. Galatoom injiinar akka kana ginoo warri bara Haayile Sillaasee keessa hojii hojjechaa ture warri bara sana keessa rakkoo keessa dabarse rifaasuu sanaa qaban moona sammuu isaanii sana keessaa hin baane ati garuu inni waggaa 25-30 kana keessa dhalatte garuu afaan Oromoo haasa'utti qaanfattu kun qaaniidha kunsiif. Salphina guddaadha kunsiif. Salphina guddaadha. Afaan keetti deebi. Afaan keetiin booni. Afaan keetiin baradhu. Afaan kee haasa'i. Afaan itti qaanfatan miti. Afaan uummata bal'aati. Eenyummaa afaan Oromoof bal'ina afaan Oromoo ilaaluu yoo barbaadde Oromiyaa daawwadhu. Oromiyaa keessa deemi ilaali. Harargee keessa deemi ilaali. Boorana keessa dhaqi ilaali. Arsii keessa dhaqi ilaali. Baalee keessa dhaqi ilaali. Tuulama keessa dhaqi ilaali. Walloo keessa dhaqi ilaali. Gujiif Boorana dhaqi ilaali. Hin barta yammus. Afaan guddaa akkamii akka ta'e. Afaan si boonsu malee afaan si qaanessu miti afaan Oromoo. Afaan ittiin boontuudha. Afaan biyyooti baay'een haasa'anidha. Mee hundi keenya itti yaadnu afaan keenyaan haa boonu. Ijoollee keenya haa barsiifnu. Ittiin haa barannu. Haa guddisnu. Utuu mootummaan gaafatin dura nuti haa guddifannu. Nuti afaanichaan haa boonnu. Nuti afaanichaan haa dubbannu. Nuti afaanichaan haa dhaadannu. Sana booda mootummaan gaafannu.
Sana booda mootummaan nu guddiseenan. Sana booda mootummaadhaanii afaan federaalaa nu godheenan. Artistii Oromoo yoo taate guddina afaan Oromoo barbaada taanaan ati dura guddisi. Ittiin haasa'i. Ittiin booni. Kana booda artistoonni Oromoo hojjetaan mootummaa bakka adda addaa yeroo biyya dhaqe baay'een argeera. Anis itti qaanfachaan ture. Keessumatti waajjira OBN dhaqeera. Waajjira OBN yeroo 2-3 dhaqee akka jiranitti hojjettoota afaan Amaariffaa haasa'u. Nan qaane. Haasa'uun isaanii cubbuu mitiin. Gaafa garuu televizyiinii fuuldura dhufanii afaan Oromootiin itti siibu jechuudha. Gola keessatti garuu hundi isaanii qaroomina itti fakkaatamu. Gowwaa akka ta'an hin beekan. Namni afaan isaa haasa'uu qaanfatee ta'u gowwaadha. Qaroomina miti. Maatti qaanfatta? Jechoota adda addaa qabda. Hin babbareeda. Iddoo adda addaarraa kutaa adda addaarraa walitti dhuftee mee gaafa teessee haasofte mee ilaalimee akkanitti nama gammachiisu. Awoo akkam nageenyi balaadhaa baadhaa fayyaa nagaa jirtu akkami eechaa dhuftan eecha geechan kanatti qaanfattaa muuziqaa fakkaata bara. Afaan Oromoo afaan muuziqaa fakkaata muuziqaa. Muuziqaatti qaanfattaa? Afaan itti qaanfatan miti. Warri qaanqee showuu daawwattan kana booda waan akkasii gaafa gartan smartphone qabdu adaraa viidiyoo waraabaa naa ergaa. Viidiyoo waraabaa naa ergaa irratti gingilchina. Keessumattiyyuu artistooti keenya yeroo biraa malee afaan Oromoo warra hin dubbanne warra afaan biraa dagaagsaa deemu bakka dhaxxanitti ilaa smartphone keessaniin waraabaa natti ergaa. Maqaa keessa hin dha'oon eeyuutu erge jedhee. WhatsApp koon argattu. Telegiraamii nan qabaa. Kara Facebookiitiin kana booda xabni keenya xaba viidiyooti. Ragaa qabatamaa fudhannee dhufnee irratti waliin dubbannaa jechuudha. Garuu immoo asumarraa kaatanii sirreessuu dandeessu. Afaan keessa itti boona. Afaanni kun afaan itti qaanfatan miti. Afaanni kun afaan itti qaanfatan miti. Warra afaan Oromootti qaanfatee afaan Oromootiin miindaa nyaatu. Waajjira mootummaa waajjira Oromiyaa keessaa hojjechaa afaan Oromoo haasa'uu qaanfatanii warra gartan viidiyoo waraabaa nutti ergaa irratti dubbanna. Beke afaan Oromoo mootii moototaati. Dr. Nafiyad Geetu Abbaa Cabsaatiif Injiinar Taliilaa hedduu galatoomaa ulfaadhaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa guyyaa har'aaf qabnu asuma irratti goolabnee jirra. Sagantaa biraan hanga walitti deebinutti nagaa waaqayyoof nuuf jiraadha. Sagantaa guyyaa har'aa qopheessee kan isin biraan ga'e jiranaaltichi qaxaleen keessan Habtaamuu Lamuuti. Kanneen sagantaa keenya daawwattan yoo isin tole hiriyoota keessaniin biraa ga'u hin dagatinaa isiniin jenna torban gaarii.